Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana barnoota afaan Oromoo jechoota irra butaa kan qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Kanaaf sabskiraayib gochuudhaan maatii keenya taasisan jenna. Namoonni immoo biyya keessaa fi biyya alaa teessanii karaa keessaa manuma keessan teessanii namoonni barachuu barbaadan karaa onlaayinii, karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa bootimii namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf jechi tokko akkamitti irra butaa qabaachuu danda'a? Yoo irra butaa qabaate immoo akkamitti dubbisuu dandeenya? Kan jedhamu isa kan ni hubattu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni tokko tokko jechoota irra butaa irratti akkuma jecha irra butaa qabne tokkotti dubbisanii bira darbu. Darbee kun ni mul'ata. Isa kanaaf har'a furmaata isaa isiniif qabadheen dhufeen jira. Kunoo akkuma iskiriinii irratti argitanii jechi tokko akkamitti irra butaa ta'uu danda'a? Kan nuti jennee adda baasnee beekuu qabnu inni jalqabaa yoo qubeen dubbifamaa gosa garaa garaa yookaan qubeen dubbifamaa gosa adda addaa kan wal hin fakkaanne yoo walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf hanga kan jedhu kanarratti naan qubee dubbifamaadha, gaanis qubee dubbifamaadha. Lamaanuu qubee dubbifamaa ta'uusaa hin dagatinaa. Garuu lama haa ta'ani malee qubee dubbifamaa gosa garaa garaati. Isa kanaaf irra butaa uumeera jechuudha. Hanga yeroo jennu hammanaatti hanga. Han jenna hammanaatti. Deebinee immoo gaa jenna. Walitti hanga jenna. Deebee asitti raa fi baan irra butaman garba lala. Raan qubee dubbifamaadha. Baanis qubee dubbifamaadha. Lala. Isa kana hubachuu qabdu jechuudha. Deebee jagna. Kunis irra qubee dubbifamaa gosa garaa garaati. Gaan qubee dubbifamaati. Naanis qubee dubbifamaati. Irra buta uumeera jechuudha. Isa kanaaf kan isin beekuu qabdanii yeroo barreessitanis yeroo dubbistanis bakkatti arrabni keessan irra butaa ta'utti qubee dubbifamaa gosa garaa garaa walitti aansitu jechuudha. Qubeen dubbifamaa gosa garaa garaa walitti aanee jira taanaan immoo irra butaa ta'uusaas hin dagatina. Kanaaf yeroo dubbistanitti sagalee keessan irra buttanii dabartu jechuudha. Fakkeenyaaf isa kanaa dubbisu. Humna. Orma. Galma. Gorsa. Jirma. Gamna. Darbe. Jilba. Tumsa. Hunda. Barta. Ganda. Durba. Morma. Dugda. Farda. Marga. Harka. Sirba. Mirga. Dansa. Qorsa. Doqna. Arba. Balfa. Dafqa. Lugna. Ilma. Sirna. Kolfa. Marqaa. Golgaa. Sobduu. Harma. Hordaa. Qilxuu. Arguu. Dursa. Gartuu. Bultii. Jirbii. Durba. Ilmoo. Waldaa. Garbuu. Tiksee. Urgaa. Hirkoo. Gundoo. Bulchaa. Burqaa. Gumbii. Cuftuu. Gonfaa. Gimbii. Korboo. Salphaa. Marxoo.
golboo, birkii, dilbii, cunqoo, fiilmii, siininqee, obsaa, gurmii, gamtaa, darbii, marsaa, abdii, quncee, furdaa, mormii, erbee, warqee, ergaa, dinqii, sangaa, waarshaa, qalbii, falmii, gurbaa, firdii, simboo, farsoo, ardii, seensa, gurshaa, milkii, harmee, leenca, faarsa, qeensa, jaarsa, aarsaa, cuunfaa, geengoo, biiftuu, haamtuu, tooftaa, qeenxee, geergoo, leenjii, dheertuu, gooftaa, caaltuu, giiftii, diimtuu. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura.